Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo, bakka jirtanitti nageenyi Rabbii isin irratti haa jiraatu jechaa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa mindaa sadii ni dhoysee ja'an. Guddina isii irraa mindaa sadii, galata sadii, sawaaba sadii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa ulfina isii irraa miizaanninuu hin ba'atu ja'an. Dhiiroo, maali fi maali jetteeti ana gaafatta. Mindaan sadiin san, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan je'e Qur'aana isaa keessatti: "Innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab." Warreen obsuu mindaan isaanii, galanni isaanii, sawaabni isaanii lakkoofsaan maleedha jaa duuba. Rabbiin warreen obsu, hamturraa obsu, gaarirratti obsu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa balaa isaan irratti, balaa itti gartee mokkaraman irratti obsu, duuba ummata kana Rabbiin sawaaba isaanii lakkoofsaan malee guyyaa qiyaamaa isaanii kannaa. Galata Rabbiin sii kanu irratti akkaan gammadu. Kalammadaa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan je'e: "Faman cafaa wa aslaha fa." Namni gartee namaaf irra dabree tolche, waan bade tolche, hamtuu tolche, fa ajruhu ala Allah, mindaan isaa Rabbuma irratti tahaadha jedha duuba. Yoo ati namaaf ka irra dabartu taate, miidhaa si miidhan, zulmii si zallaman, yoo nifi ka namaaf irra dabartu taate, liqimsitee waan hadhoytu san, duuba yoo nifi gartee atiis tolchite, waan bade tolchite, mindaa kee Rabbi irratti lakkaawwatte, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa mindaa guddaa san sii kannaa jedhu. Hasadaffaa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa soomana soomana, hadiisul qudsii keessa ergama Rabbi sallallahu alaihi wasallam Rabbi irraa odeessee waan je'e: "Kullu camali ibni aadama lahu." Cufti gartee dalagaan yookaa hojiin ilmi banii aadam dalagu isumaa fi matuma isaatii fi dalagaa ja'a. "Illa siyaam", soomana malee. "Fa innahu lii wa anaa ajzii bihi" ja'a duuba. Soomana anaaf soomananii anaatutu galata galchaa ja'a duuba. Mindaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, galata gartee soomanaa kana waggaanii fi guyyaa qiyaamaa Rabbiin sii kannu, gammachuu ati gartee guddina soomanaa kanarraa, galata gartee guddina soomanaa kanarraa akkaan gammadda. Mindaa sadeen kana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni dhoysee jaan duuba. Warreen mindaa kana gartee irratti obsee, gaarii irratti obsee, hamturraa obsee, balaa nama dhuftu irratti obsee, namaaf irra dabree tolchee, soomana soomanee, Rabbiin sawaaba guddaa san warra kannuuf Rabbi nu haa godhu jechaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.